Hamilee tiyya na cabsitanii na jajjabeessitanii tole barabbara jettanii akka gamtaatitti eebba barattootaatiin walitti naa gootanii haadha manaa sii galchina naan jettanii hamilee na cabsitan. Ilmaan isaa irraa kaa ustaaza bareedduu kana yeroo hunda boo'a. Gaafan kaan ammoo tinin nikaa hidhadhee eegagalee bira taa'ee saahibni kiyya tokko nat dawwalee sheekaa kiyya maa waan zamanni itti jiru quban qabdu ati darasummaa dhufte mukkuree Akrobaatanya. Ispoortanyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota maatii faamilii kam jirtan nagaa keessan jecha har'a immoo viidiyoolee dinqisiisoo fi bashannansiisoo ta'an tokko tokko qabadhee dhufeetiin jira. Maarree haga xumuraatti na waliin tura. Namoonni chaanalii kanaaf haarawaa taatan subscribe, like, share gochuudhaan maatii koo taasisin jedha. Amma gara viidiyootti waliin deemna. Let's go. Akrobaatanya. Ispoorta hin galabbatamte ante. Lafumaa ka'anii wasallalee anaatiidhaan tikkitti jedhan hin ta'aa jiru. Medulla balangaataan kee nagaadha. Spinal cordiin maaliin qacaame hin tarraftee taante hin tarrafu kun immoo nagaa boqodhu malas jedhe artistiin. Akka maatii lafatti kufee lafeen isaa feesee Badiru laa ilaaha illallah nan salphadhe ijoollee. Badiru ee Badiru mabruuk shubbaaki kottaa ijoollee mana keessaa ba'aa qalameen gooruu jara baasi malii kolfaa jirti kottaa mee godhaminaanii dhaqaa. Gooruu jala baasi malii kolfaa jirti ijoollee qalameen kottaa amma takka tuusii dhaqaa. Abbaa Damaam. Oo Maal qamaleen hoo maanguddoon midhaan keessan itti taratee jira. wallaahi. Dhugaa rabbi nagarra. Badiru laa ilaaha illallah maal yoomina ijoollee poolisa siin gooruu jara baasi malii kolfaa jirtu dhagayeetan ijoolleedhaan kottaa naa dhaqaa jedhe ittaratteega Itti taratte sana. Badiru laa ilaaha illallah na Taratti bakka nyaattee fixeetti qalaameen oomaan si. Bazoo wayii gurbaan kun abbaan tamaan kun nama cimaadha. Komeedii reefa achii ol dhufaa jirudha. Akka Jimmaatti nama baay'ee nama bohaarsaa jirudha. TikTok isaallee seenaatii follow godhaa jajjabeessan isin jechuu barbaada. Yaa'u namoota qaxalee qaxalee akkasii yeroo jedhu gara miidiyaa dhufan jajjabeessaa isin jedha. Hedduu tokko nama bohaarsaa, hedduu tokko nama kolfisiisa. Ni beektan. Seseqi kokolfi tumal kaken arga yaa boonsitu ofi margeedha marga damneen sala biyya si qalbiin. Amma murtii guutuu kun dhuguma intala qananii jedhamtu kana fuudhee moo feemisummaadhaaf iyyuu viidiyoo waraabaa jiru kan jedhu namoota hedduu gaafii kaasee jira. Akka nu hubadhetti fuudhu osoo hin taane wal feemisomsuu yookaan ammoo beekamtii argachuuf situ namni wanti inni hin godhin jiru beekamtii argachuu waan kana godhaa natti fakkaata. Inumaayyuu har'a guutuun murtii guutuu akkas jedhee barreesse anaaf qananii gidduu kan jiru obbolummaa qofaa. Isin eegale guyyaa 2 dura immoo wal fuunee ni kaadhannee jedhaa turan. Har'a immoo Sodarreen qabeenya bareedaa fi qabeenya uumamaadha. Bishaan ho'aa waan ta'eef dinagdee biyya tokkooti. Turizimii Oromiyaa irratti hojjedhaan ergaa kooti. Biyyi dinagdee hin qabnee fi biyyi aartii hin qabne biyya miti waan ta'eef dhimma waloo Ergaachi illee bareedduudha. Ergichi yookaan ammoo dhaamsi illee bareedduudha. Garuu wanti kun maali? Wanti kun wanti kun maali ka jedhu na kolfisiise. Aantee jedhe Tsaggaayeen. Aantee. Jaara kaanii rarraafattee deemta moo aantee? Maali kun? Viidiyoo safuu cabse waraabina. Yeroo viidiyoo waraabdan viidiyoo safuu yookaan ammoo duudhaa isaa hin eeggatin osoo waraabuu dhiiftanii gaariidha jettee yaada. Hello. Ispoortenya ሰውዬው ispoortenya baay'ee jira. Viidiyoo tiyya tana guututti sheer godhaa jechi. Ustaaz Zalii Himoo gamtaa Himoo biraa sheer godhaa naaf ga'a. Oh my God. Warri har'a bilee tiyya na cabsitan. Warri har'a eebba barattootaa irratti hamilee tiyya na cabsitanii na jajjabeessitanii tole marabbana jettanii akka gamtaanitti. Eebba barattootaatiin walitti naa gootanii haadha manaa sii galchine jettanii hamilee na cabsitan. Ustaazanii booda galatooma. Ijoollee tiyyallee na jala hamilee cabsitanii ustaazanii booda galatooma. Haadha manaa sii galchine jettanii qalbii natti hortanii dhagahi. Hamilee na cabsitanii galatooma. Hamilee ijoollee tiyyallee cabsitanii galatooma. Galatooma galatooma galatooma. Yoo rabbi ka jiraatu taate walumaa agarra. Ani kan hin jedhu ustaazichi kun kan gammachuu moo kan rifaasuu boo'aa jira. Mee warri isiniif gale komentii natti naa barreessaa. Ustaazichi kun yeroo hunda boo'icha boo'icha boo'icha. Yoo akkuma beektan halkan kaleessa na fakkaata halkan sagantaa guruppii eebba madrasaa jalaa wayii ture. Achirratti akkas boo'aa jira asumayyuu bosona seenee bosona seene moo jedhamaa jira. Keessaa maqaa isaatiin maal keessaa goota? Ajab. Kan iddoo warra waaqayyo waaqessanii silaa gadi harkifata ol hin ka'u. Iddoo warra sirbaa iddoo warra maalii jedhantu baay'ata malee iddoo akkasii dhaqani waaqessa akkas fayyisu kana jedhan taa'ani. Ajab! TikTok irratti laayivii gubbaadhaan keessaa baasaa jira. Itoophiyaa taa'ee Dubaayitti, Suudiitti, biyyoota adda addaatti keessaa baasaa jira. Ani kan hin jedhe namootumti kanaan gowwoomfamtan akkam isin nagaa keessanii? Dhugaa rabbii nama yoo kolfisiiftan hedduu. Egaa kabajamtoota daawwattoota maatii faamilii kan taatan hundumti keessanuu yoo viidiyooleen bashannansiisoo hadhaa kana fakkaataa yoo isinitti tolee itti fufii hojjedhu naan jettan yaada keessan komentii jalatti barreessaa isin jedha bifa reaakshiniiti yookaan ammoo sagantaa bohaartii adda addaa kan ta'e viidiyoo babbareedduu qabadhee isiniif hin dhufa jechuudha. Maarree kan isinirraa eegamu like, share, subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa isiniin jedha. Egaa yoo viidiyoon keenya vaariyaalii ba'aan jiru please viidiyoon akka vaariyaalii ba'uuf yookaan ammoo waan dandeessan godhaa share like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Asumaanuu namoonni carqi tiraasii fi carqi firaashii babbareedaa barbaaddan maatii keessa yookaan ammoo beeksisa keessaniif bituu yookaan ammoo hojjechiisuu barbaaddan lakkoofsa WhatsAppii kanaan na quunnamuu hin dagatinaa isin jedha. Keessattuu naannoo Aggaaroo kan taatan hundumti keessanuu akkaataa filannoo keessanii olitti isiniif hojjenna isiniin jedha. Na quunnamaa. Sagantaa biraatti walitti deebina. Har'aaf sagantaan kana fakkaataa akka isinitti tolu abdiin qabaa isinan jaaladha. Yeroo biraa sagantaa biraatiin wal agarra. Yeroo gaarii qabaadhaa hundi keessanuu.